Fuula dura deemtu qabna malee ta'e booda namni deemtu hin qabnu. Allahu Akbar. Godhaadha inshallah karaa galma guddaa ni keenya gaaf tokko seenaaf dubbachuu teenya. Simannaa maaliif dhufte? Amma simannaa sheekhaa Sheekh Tawfiq. Allahu Akbar. Nama Rabbii jechuun akkana. Qulqulluudha, nama Rabbii hunda ni jaalata. Tokko jaalatee tokko hin jibbu. Tokko ol qabee tokko gadi hin qabu. Hayyee. Akkanaati namni barbaannu Rabbi si haa milkeessu. Ilmaan teetti hubuti mammaa ofirraa ganaa siin gani fuute. Itti hubuti. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Maashaallah. Fatima diin Rabbi si haa godhu. Anas ibn Maalik beeki nabi amata 10 kaddameeti. Du'aa'ii godheefi ijoollee isaa heddummina Rabbiin ijoollee itti gadhiise. Ilmis Rabbi kanneefi ilmaanis kanneefi ijoolluma isaa fatee eenyuti jee gaafata jankaratti. Adda wallaalee jechuudha. Ijoollee 100 ol qaba jenna. Aboo teenyuuti gisee jeen. Egaa Maashaallah. teenyuuti yoggaa jeen taanas ibn Maalik jettiin. Maqaan keenyu abba abaluu naan jan jettee gaa ijoolleen. Bar ijoolluma fi maqaa baaseef addan beeku. Wanti hedduu miree ganda tokko guutuu edda beekuu danda'a. Ifuu ilmi naanna isaa. Du'aa'ii rasuulaa Rabbiin qeebalee fi ijoollee 100. Amata 10 nabiyya laffite khidmaa isaaniitti. Ijoollee 100 ol harkatee ilmii dila sana harkatee akkasii waa hundaan badhaadheen baana. Atillee ilmii fi ilmaanis Rabbi si haa qananiisu. Jaartii tanuma akka Chaayinaa hortu Rabbi si haa qanna. Akkasii abshir. Waa hundaa uti qabdan irraa yaaddan. Akkana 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 akkana.